Si fuudhuu barbaada, amala kee sirreeffatta. An kanan jedhu torban tokko minyootaan si malee jiraachuu hin danda'u, si malee taa'uu hin danda'u, si malee dhuguu nyaachuu hin danda'u jette. Gaafa jette immoo gaaddisee ani si malee jiraachuu hin danda'u jette. Qoy ati fayyaa qabda garuu? Laa, an dhuguma si malee jiraachuu hin Laa, danda'u. kun dhugaa miti mee, akkuma sin jedhu ati maraachaa jirti. Laa laa, wanni nama raachuu hin jiruuti. Abboo, bar si fuudhaa sin jedhee bara. An si fuudhuu deema. Oo, na fuutee, na fuudhe kaani mana galchitee amala kee irraa guddaa qabdaati. Laa, yoo amalli kan kee akkanuma ibidda qabsiisaa ka deemtu, asiin durallee si fuudhadhee, dhageeffadhu ba'a. Asiin durallee maal siin jedhe gaaddisee? Si fuudhaa siin jedhe. Tamam, si fuudhaa siin jedhee jennaan anumaa si gonnaa jechuu dide. Maa uffata akkanaa uffattee maaliif gabbaata? Maali akkanaa, maaliif akkana goota? Uummattiin tun maaliif karaa kan keetiin darbe? Shittoo maaliif dibatte? Ha? Kophee akkanaa maaliif bitatte? Shamizii akkanaa maaliif bitatte? Gurraattiin sii bittaatu maa uffata adii bitte? Maa uffata kana bitte? Namni jedhee uffata kiyya guutuu jijjiiraa ture hinaaffaadhaan osoo waluun fuudhin eenyu? Ana moo si? Kanaafuu bakka sin taane Laala kaadhee si laala, amalli akkasii sun hin ta'uuti, amala kana dhiista moo dhiistu? Ani Ashama harka fuunii daawwattotaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa keessanii? Nagaa galata Rabbii, an nagaa kodha. Isinillee bakka jirtanitti nagaa naaf ta'aadha. Egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya, har'a viidiyoo haaraa tan isin bira ga'a. Viidiyoon ati qabattee dhufte kun maal yoo naan jettan jechuudha. Amma Abdiin naaf bilbilee ture iyyuu telefoona yeroon kaasuu fi na dubbiseetuma, "Kottu gad biitii, si dubbisuun barbaada," naan jedhee. Maaliif, maaliif na barbaaddee ol dhufte? Kottu malee gadi hin bu'anii jedheeni. "Hundaafuu sin barbaada, qophaa keenya hin jirame, maa sodaattee?" ምናምን naan jedhe. Leesh, maaliif akkana naan jedhe? Qophaa isaa jiraate illee, qophaa isaa jiraachuu dhiisee illee, inni dhiiraani dubartiidha, maaliif, maaliif ani hin sodaanne? Inni qophaa isaa iyyuu ta'ee maaf ani hin sodaanne? Nama wajjin taa'uu isaati immoo maaltu na sodaachisa? Nama wajjin ta'uu dhiisuu isaa sun immoo maaltu na sodaachisne? Ani baay'ee gaafii natti ta'e jechuudha. Qophaa kiyyeen jira, kottu gad bu'ii jechuun isaa kun baay'ee isaan anaaf hin liqimfamne. Kanaafuu hundaafuu ani gadi hin bu'u, yoo dhufte kottu, barbaadde dhiisiin jedheni. Aareetuma bakka tole nan dhufaa ishii naan jedhee. Hundaafuu ani jechuudha, maaliif akka akkana jedhee waan takka naa galaa hin jiru gatii ta'eef, maaliif akkana barbaade, maal na gaafachuuf akka ta'e, maal dubbachuu akka fedhe hin beeku gatii ta'eef, hundaafuu kaameeraa dhokseetan, daawwattotaa fi hordoftoota keenya, osoo inni hin dhufin kaameeraa koo dhokseen waan inni jedhu walumaan daawwannaa. Egaa mee maal akka jedhu ilaallamee, loluuf immoo ammas ammas loluuf dhufatee yookiin immoo waaltu maal ta'e naan jechuuf dhufa laata kan jedhu sana walumaan daawwannaa. Maal akka jedhu ani hin beeku. Hundaafuu hanga dhuma sagantaa keenyaa nu hordofan affeeraa kiyya. Osoo hin dhufin kaameeraa dhuffadha. Daawwattotaa fi hordoftoota keenya, hangasitti nagaan naa ta'a. Maal taate? Maalan ta'e maa? Maa gadi buutu? Ani gadi bu'uu hin fedhu sin jedhamte, tokkorra lama sadi. Laati, gowwaa dhama taasa. Maal jechuudha? Laa, namni gabbu'ii waa wajjin haasofnaa sin jedhan gabbuu qabda. Waan ati haasoftu sun asitti haasawamuu hin danda'amu. Abdii, maal ta'aa jirta? Wanni ati haasoftu asitti haasawamuu hin danda'u. Laa, asitti akka haasawamu osuma beeku gabbu'ii sin jedhin. Miti, tokkoffaa nama wajjin hin jiru, maali maali maal jechuudha? Naa galaan jiru. Maal jechaa jirtu? Minyootillee baatee jirti, kootu sin jedhee. Eessatti baate? Maal beekama, yaani gabbaate uffattee turan faana itti mataa jettee turan gabbaate. Waan kan maal na dhibee, ani maal na dhibee? Gaaddisee, of qajeelchi, Rabbi jedhee, maal taasisa? Maal jechuudha, Abdii? Qoy, maal jechaa jirta? Amma ati akkana yoo ilaaltu, yeroo ati baate wanni halkanii guyyaa si barbaadu, yeroo ati asii badu malee, garana deemu malee, garas deemu malee, wanni ani akkana si barbaadu maal si fakkaata? Maal natti fakkaata laala? Maal nan fayyada? Akkanuma isin beektu ati. Maraattumadha malee maal duree kan akkas gochaa jiru isaa malee kan kanaa gadhee maal natti fakkaata jechaa mara. Ana anatu maraataa ramusi. Maal jechuudha, Abdii? Qoy, ati maal jechaa jirta? Naa galaan jiru. Kalaas, wanti hundi siin galu jedhan akkanumatti. Ishi, waan naan galle sana naaf ibsi, kaana naan galle meeshaa ta'u rakkoo qabu. Xayyibi, an kophaa kiyya jiraa, kootu waan siin jedhu maali ati waggaa waggaa? Kan mana jirtu namaa miti. Hin jirtu siin jedheni. Isiin hin jirtu, baatee jirti. Kootu siin jedhee si bilbile. Gadi bu'uu lakkee haa kootu. Eenyu sodaattaa gara hunda? Qophaa kiyya hin jiraa, kootu. Si jammar maafan dhufan qophaa kiyyaa ta'uu jira? La, anummaa eega kootu siin jedhe maali ta'e? Maaliifan dhufan dee, maal dirqama moo wanti kun? Hin dhufu jennaan hin dhufu. Bakka ati kottu kan jedhamu sana jettee, ani immoo hin dhufu kan jedhu sana dhufe. Dhugaa ajaa'iba qabda, gaaddise. Maal jechuudha, qoy ati? Laa, jecha kiyya akkana hagan hunda diduu maali? Maali? Laa, mi'a Abdii, mee dhugaa dubbachuu fi gaaddisee du'u yoo naan jette nan du'aa? Maal hin du'u. Du'i osoo naan jettee nan du'a ammaan. Maa oduutu? Maafan du'aan namni naan jedhe kan du'aan yoo namni waaqni naan ajjeese na alatti. Hayi. Gaaddisee dhaggeeffadhu. Dura dursoo waan akkanaa amala akkanaa. Amala akkamii maalan qaba amala akkamittan qaba dursuun isaatiyyuu. Gabboo isin jedhee waan si mistira si wajjin Maafan haasa'u. du'aan bu'uu sin jedhe kana inni sin Ishi agartee. tamam amma booda amala kan kee sirreeffatta moo sirreeffatta? Maafa sirreeffadhaan amala maalan qaba si jammara amala namni qabu qaba miti kana dursuun isaatiyyuu. Amma waan guddaa si gaafachuu deema. Wee. Waan Ishi mee na guddaa si gaafadhu waan na gaafattu sun maal? Wanni si gaafachuu deemu amala kan kee yoo sirreeffattu taate an si fuudha laata. An si fuudhuudhaaf deema. Warra keessanitti illee bilbilee hin himaa. Yaani bilbilee himaa osoo hin taane ani ifatti dura walii galle warra keessanis suuta yeroo isaan dhufanitti gaafannee akkasitti wal fuuna. Garuu dura dursoo osoo kana hunda hin godhin hin dura. Osoo amma waan si jedhu kana hunda hin godhin hin dura ani ifatti walii galuu qaba. Amma anillee wanni halkanii guyyaa maal maal osoo jaalala kan kee qabaanne kun hundi dhufu jechaadha. Dhuguma jaalala kan kee qabuuf. Yaani si jaaladha jechaadha. Dhuguma sitti maal. Yoo ati baatu kun gaaddisee bahuu qabu osoo kun minyooti maal tun halkanii guyyaa mo'attii tana manaa baase abdii waan barbaadde na gaafadhu waan jedhaa turte. Ana immoo didee wannaa wanni jedhee waan warri keessan sirna kennee deemee fi miti dhugaa dubbachuu jechaadha. Waan jaalala kan kee qabuuf. Kanaaf har'a kun gaaffii jaalalaa si qopheessee jira. Gaaddisee an si fuudha yoo bara jettu amala kee sirreeffadha. La amma kanuma fide. Dubbii sana si fuudhuu barbaada amala kee sirreeffadha. An kanan jedhu torban tokko minyootaan si malee jiraachuu hin danda'u, si malee taa'uu hin danda'u, si malee dhuguu nyaachuu hin danda'u jette. Gaafa jette immoo gaaddisee ani si malee jiraachuu hin danda'u jette. Qo'aati fayyaa qabda garuu. Laa si malee jiraachuu. Laa kun dhugaa miti akkuma si jedhu ati maraachaa jirti. Laa wanni nama maraachaa jirtu hin jiru. Amma akkas hin jiru amala kee sirreeffadhaa si fuudha. La sanuma Oh, eeni okay. sir dhagaye manatti illee galtaa eeni gala rakkoon hin jiru. In galaa eega galallee ammoo amala illee sirreeffadha. Mataa kiyya gubbaa jirtu. Yoo kana goone ammoo rakkoo guddoo gidduu biyyaa taate. Amaarri maal jettee ከወደዱ ከምንም ከምናምኑ አሉ። ስለዚህ ani amala kiyya wajjin yoo na jaalatte na jaalatta, na jibbite immoo na jibbita malee waan na galchu tokko hin jiru. No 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 amala kee sirreeffadha. Laa kamnaanuu kajinnaanuu kan amala kee sirreeffatta moo sirreeffattu? Een sirreeffadhu. Amala ani ani maal ani nama mee akkamitti ani amala duraan qabu akkamitti fuudhee lafa kaayee ani amala biraa fidadhaan. Abboo barsi fuudhaa si jedhee bara. An si fuudhuu deema. Oo na fuutee na fuudhee kaani maal na galchee amala kiyya irraa guddaa hin qabdaati. Laa yoo amalli kan kee akkanuma itti qabsiisaa ka deemtu asiin durallee si fuudhadhee dhaggeeffadhu. Asiin durallee maal siin jedhe gaaddisee si fuudhaa siin jedhe. Tamam si fuudhaa siin jedhee jennaan waan si godhina jechuu dide maa uffata akkanaa uffatti maaliif gabbaadha maaliif akkanaa maaliif akkana godhu uummattiin tun maaliif karaa kan keetiin darbe shittoo maaliif dibatte kophee akkanaa maaliif bitatte shamizii akkanaa maaliif bitatte gurraattiin sii bittaatu maa uffata adii bitte maa uffata kana bitte namni jedhee uffata kiyya guutuu jijjiiraa ture hinaafaadhaan osoo waluun fuudhin deemu ana osoo Kanaafuu bakka sin taate malee si laa amalli akkasii sun hin ta'uuti amala kana dhiista moo dhiisu. Ani kun dhiisu kanan du'a malee amala koo kana. Akkamittan dhiisaan maal jechuudha? Gaaddisee dhaggeeffadhu. Hayi. Dhagaye amma wal fuuna siin jedhaa jira bara. Oo yaa rabbi kiyya akkama godha kaashee. Ani maal na galchee ani kanaafuu ani amala kiyya hin jijjiirradhu jechuun mee afaan Oromoodhaan miti kana An si naasaa jaaladheera qaamaan godha. Akkam si of godhuu danda'e? Akka of naa gootu of naa najjeesin maal naa jettu tokkoffaa jaalala kiyya fudhadhu tole si jaaladhaa jetta. Takka lammaffaa amala kiyyan sirreeffadhaa jetta. Lama erga ati waadaa kanneen lamaan gurguddaa seentee kaateen booda immoo warra keessanitti argannaa jechaadha. Ani si jammar nama nama lama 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 jaalalaaf nama lama nama gaafatu fedha. Yookiin anatti yookiin immoo minyootatti ati maal jidduu kanatti mee tanxalaxaltu kumaa hundee maal ta'uuf deemsa? Isintu bara itti wal qabsiisaa malee Haa. yeroo tokko tokko mootiin tun miskiina taatee gara mana nyaattee waa'ee jaalalaa gaafatta malee dhugaa dubbachuudhaaf jaalala guddaa namni gaafachuu barbaadu dura irraa yoo jensi dhugaa siin jedha gaafsi. Takka dabarte kaawwalee too Amma tole jedhii haakii gaaddisee maal? maal tole jedhan ishee. Hayi. Amala kee jijjiirrattu malee ani siin fedhu kanaafuu nan fedhiin. Hayi. Laa amala kee kee jijjiiratta ati amma tole jettamu hin jettu. Kana Akkamittan jijjiirradha ani jijjiirradhu yoo guyyuu tanaan jijjiiran baanu. Oo waan jijjiira jijjiire kan kanaa gadi akkamittan ani jijjiiran. Maa waan itti ol gabsees uume. Maal ani Qajeelchee dabruun qo'atis jamal maal arrabsitaa? Laa Amma waan nagaa waan haasoftu fakkeessitee mee na arrabsaa jirta sitti La beekamaa arrabaa jira. miti bakka arrabaa miti dhaggeeffadhu maatii sanillee Hai. mana kanaa baatu malee ani fardii wal fuudhuu deemnaa yoo ati mana kana jiraatte si ajjeesa maal maal jedhaa turte amma anti waa'ee jaalalaa si gaafadhee jennaan na jaarta akkuma Abdallaan si gorsa isaan jirta jecha. Mana gorsa na Abdallaa. Waan hin beekne la Abdallaa haga inni dhufee fuudhe muumina jala si jigutti yoo inni nu dhufee si kadhatee si jaaladhaa yoo siin jedhe tole hin jedhinii fi siin jedhe. Dubbii tana qabattee Durume akkas ta'e malee shaggaa miti. Kanaaf ati amma halkanii guyyaa lakkii gadi hin bu'u maalii gadi hin ta'u inni akkana hin ta'u inni jettuuf kanaaf jecha. Akka as jaaladhe argitee jennaan. Ani waan hin taane naasuftee waan hin taane naasuufsisin abdii maal taa'aa jirta? Ani ummaa waan beeku tokko hin jiru. Kanaayyuu kan dubbate see miti dhufee tole. Eenyu? Sumatu amma dhufee sin barbaade waa taasifamuu Ee kana amma dhageeffadhu amma ani illee dhageeffadhu jedhisiitu waan halkanii guyyaa yoo ati badde si soquuf halkanii guyyaa olii gad fiiguu irra akka si jaaladhee hoo si hoo jechamaa amma kanaafuu jaallatee Naaf hin ta'e garuu immoo waa tokko waa tokko waan asirraa jibbee tokkotu jira na jibbi kanaaf. Sun amala keeti. Sun wanni sirra dhagaye si bifa kan keessa jibbine wanta akkasii jibbine wanni sirraa jibbe amala kan keessa ibidda qabsiistu sana ibidda qabsiistu dhiista gaaddisee warra nama hinaaffaadha jaba kutaa hirribaa irratti Ani naaf hin beeku. Nees Ani naaf hin beeku si dhaggeeffadhu kaa Hai. waan dalattu kana ofii fudhadhu ofiillee amala kan kee kana ofii fudhadhu nama bari hinaaffaadhaaf jabanaa mana keessatti wanna godhe jabanaallee nama cabsee nama jabanaa yookaan buna bar siree irratti danfisee Waan hin cabsuu qabu kan cabsee fayyadamu. Uffata kee yoo maal jijjiirta? Abdii ammaati kana na gaafachuu dhuftee qoyaati. No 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 kan hinaaffaan qabu jettu uffata kee yoo maal jijjiirta uffata kee yoo maal jijjiirta? Ati achi deemuuf dhalaa inni bira deemuudhaaf akkam taa'aa baatee akka hin taane taate. Yoo maqaa ishee tamaam yoo kanan jaalan atillee bara dhugaa dubbachuudha na dhusita malee na jaalatta gaaddise. Amma anillee dhugaa baasee mi atillee dhugaa baase. Atillee mana jaalatta dhugaa wal Osoo nan jaalanne uffata kiyyaan jijjiirtu. Ati jammaraan maal seexana kanan nama jibbu maal jechuudha. Kanaafuu na jaalatta jira na jaalatta jira. Amma ani mana hiisistamee abdii adda Amma gaafii jaalalaa si dhiyeesse kana narraa fudhatuuti ee abdii shiyyaa bakka si jaalataa jettee harka kan kennu. Amma ani መቼም እርግጠኛዳ gaaddisuma iyyisuuf dhuftee miti gaaddisee iyyisuun qabaadha har'a ittisuma bakka qophii godhattee dhuftee miti. Laa gaaddisee ijoollee ilaalaa nama nama dhugaa jaalalli sirraan qabu jira. Ati nama lama moo nama tokko qoyatu? An nama tokko minyootiin hin gaafadhu amma buqqise yoo barbaachisaa ta'e ol waamee mana kanatti ol waamee minyoota ani siif ana jidduu maaltu jira kana kana jira jettee si bira gaddeetti yaadu. Guyyaa sanirraa isitti illee hariiroon kiyyaaf kan kee maal akka fakkaatu isitti illee hima jechaadha. Baay'ee gaarii dubbatta. Gisee sana mucoodhaan waan hin taane jettee mucoon amma sii feeti. Amma immoo ati yoo barbaadde gaafa jettee hin feetanii gaafa jettee immoo hin jibbitaanii maal ofumaafuu kun shaggadhaa? Kasanii iska anatu sana shaggaa ta'ee dhabaa ta'e isa waliin sirreessina. Amma ati wanni ati godhu. Maal olii sirreessinaan keessaan qabu ani maaltu na galchee tolu. Abbo waan jaalala si jaa amma waa'ee jaalala kiyyaa tole jedhu warra dhimma. Jaalalli maal si jemmaran maal na galchee ani hundee? Ayi waan taane natti si mana namaa taane. Gaaddisee ati akkanatti narra bobboontee nanta biraa fuudhaa si. Fuudhi kan maaltu si dhowwee abdii? Dhugaata biraa fuudha gaafa tan biraa fuudhe haada of godhuu fi haada nama sanii godhuuf illee fiige. Sitti hima. Ana mala kan kee keessaa wanni an jibbe waa wayii amma namni si gaafataan irra buttee laa kan ta'u maal hin ta'u as gara galtee jennaan qiyaamaa buusa. Maal waan akkana ifaan ifa akkaan dubbadhu dubbadhu gaaddisee. Bakka gadi bahee adda irratti kaadhee abdii siin jaaladhaa akkana siis ta'u fan siin jedhu. Kalaas. Innaa mana barbaadde. Amma si jaaladhee jira na heerumta moo heerumta? Amala kan kee jijjiirattee na heerumta. Amala koon jijjiiradhu wayilee. Ishkala garuu si jaaladha tabiraa fuudhuu deema. Fuudhi kaan maal na naqee? Kalaas tabiraan fuudhaa dhiyeenya kana keessatti munyootiin illee mana akka baay'atu. Maafani ani mala maal ani kan natti si himan. Natu fide dursa isaa natu fidate kun. La tuffii maali? Si gaafadhee mina dhikeef. Tuffii maaliiti kun? Dursumsaa tuffii Kabajaan maali kun? dhufee kabajaan dhufee si jaaladha si jedhee mina. Kanaafuu Kanaafuu yoo ati illee didde minyootiin illee minyootii ati irraa na shakkifsan illee fuudhu sababa kan kee tapha biraa fuudhee si agarsiisa. Maal nagachine garuu isuma yaa ta'u yaammaati asuma sin jaaladha sin bee achiin bee osoo jettu asumuma nama biraan fuudhan. Dursumsaa jaalala fayyaan qabdu sin jedhee jira. Akkas hin jedhee si jaaladha sin jedhee tole jedhi ta'i. Tole jedhi. Maafan tole jedhan? Amala kee inni jijjiiradhaa tole jedhi kaa. Jijjiiradhu amala koo. Hayi. Jijjiiratu. Hundee qaanuu. Tamam guyyaa anta biraa fuune. Abdii abdii isaa lubbuu dhugaan seen akka hin taane naaf jedhe. Hundaafuu amma kan biraa fuudhaa maali jettu kana achumatti. Ishii Fuules garsiisa. maalati safuun beektu yaatu oole. Fuules eega ati deemaa waree. Ansi jaalladha gaaffii jaalladha adda itti yaadiiti. Ara biyyeen Na dhageeffadhu. saafuu. Itti yaadiiti naa deebisaa qabu seera. Maa wanti yaadaan maali gaani waan yaada dhabeetan kana yaadaan. Wanni qabu isin jedhee akka Maa gadi hin bu'an. Egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya agartanii jirtanii waan inni jedhee duraanuu gad bu'ii kanaan jedhee bilbilaan natti iyyaa ture kanuma na gaafatuu fi waan jaalalaa na gaafate agartanii jirtanii dhageessanii jirtanii daawwattotaa fi hordoftoota keenya ani dhibbaan dhibbatti waan ani amanu tokko jiraate namatu isa erge malee inni sammuu isaatiin yaadee yookiin immoo ofii isaatiin yaadee waan dubbate tokko illee miti kun jechuudha. Maaliifuu mee gaaddisee waan siin jettu ilaaltaa akkana akkana jedhiin jedhaniit erganini akka barbaadaa jedhu osoo mee ani amma bakka inni jedhe san ani abdii sin jaaladha jedheni sin jaaladhu naan jedhaan jechuudha waan hin beeku fannane abdii sirriitti nama hin beekuudhaan. Kanaafuu namatti ergee malee inni isaa miti kan yaade hundaafuu ani xiqqoo inni akka barbaade illee yaades namnis isa ergus ofiis yaadee dhufus ani waan an deebisuu qabu deebisee hin jira daawwattotaa fi hordoftoota keenya viidiyoon har'aa kana fakkaata ani illee kanan yaade waan biraa ture inni kana na gaafachuuf dhufe hundaafuu nagaan naa ta'a.